Paaspoortii kee affeeli nyaadhu. Ani asii ka'ee hin deemu, maallaqa koo naa kenni, hin deeman. Sa'aatiin na jalaa ga'e, hin deema. Hoo diddeemu ani bilbiluma kana qabsee hin deema. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Egaa dhugaadha, waa'ee san akkuma isin nutti dhaamtanitti jajjabeessinee nutillee jala jirra. Insha Allahu gaa ilaa ammaa waliin agarree, kijiboo waliif hin himnu. Ilaa ammaa waliin agarree nu bira hin geenye, innis ammallee nutillee barbaadu jira, ijoolleen illee laalaan jechuu jiraanii. Ijoolleen hedduu itti erginee barbaadaati. Insha Allahu akka nu bira gahu wallee bakka sanii ni kaasanii isaa bakka UN yookaan munaddamaa itti eegatan, UNHCR itti eeganii, warri fannoo diimaa bakka irraa nama galchan sanarraa ni deeman isaa ijoollee itti erginee achi hin jiru. Ni dhabnee naan jetti ijoolleen. Okay. Durni keenya kanuma tahee ammoo Sa'iid Bayaan inshallah fuulduraaf ol arguu keenyan oolamu, walii dhufuun keenya waan hin oolamneef biizni rabbiitiin gaa isinis du'aayin akka nu bira dhaabbatan. Komantiilee teessan babbareedduu ilaa ammaa gaa isiniif hordofaa jirra, galatoomaa isiniin jenna. Komantii hedduu qaraanee warri nu jajjabeessaa jirtan, warri nu bira dhaabbattanii dagaashow utubuu jirtan, galatoomaan isiniin ja'a. Yaada keessan babbareedaa kan biraan gahattanillee wanni hin taane hin jirtu ilma namaa kana. Wanni hundi ni mudatti. Wanni hin mudanne hin jirtu. Dogongorri inni biraa ta'uu ni mala. Akkasumattuu obboleeyyan kiyya warra yuutuubara dalagu kana biraa ta'uus ni mala. Kuni dogongora keessanii, Abdinaasir beekaa gurra nu keessaa fuutanii nu wareersitanii warri jettan. Dhugaa nuti akka isin wareertan hin feenu. Waa hundumaafuu akka silaa itti gammaddanii, waan nuti hojjennu kanatti illee gammaddanii, isinillee nu galatoonfattanii, komantiilee babbareedaa akka obboleeyyan keenya nu barreessan kana nu barreessitan barbaanna. Akka isin miinu hin feenu. Ana akka nama tokkootti silaa akka Abdinaasiritti yookaan akka Dagaashoowitti maalin barbaada aslan, ilmi namaa kuni waan ati hojjeturraa akka gammaduun fedha. Mush akka aaree gadduun fedhu dhugumatti. Akka irraa gammaddan hin barbaada. Irra heddummeessa waan sani waan irra xiyyeeffannaa godhu za'a 24. Warri na hubattan ni jiranii jeetiin abdadha. Warri na hubanne ammoo insha Allahu ta'ala fuulduraaf nu hubachuu teessanii izni rabbiitiif. Maaliif ilmi namaa tokko beeka dhugaa wahummaan takkallee nuu hin toltu. Ni isin sossootu yoo waliigalteen waan takka hojjetan malee. Waliigaltee tana maaltu fida? Keessaafuu isiniin baana, beekadhaa. Yuutubaroota baana. Isiniin baana. Daawwattoota keenya isiniif jenneeti waa hojjennu. Irra guddaa komantii teessan irra dhaabbannee hojjennaan isiniin jee, waan kana wanni deddeebisee isiniif ibsuus akka komantii teessan babal'attee nu bira geessu, akka yaada irraa wantillee irraa fudhannu, gorsa keessaniin akka sossoonu barbaadeeti. Ilmi namaa hundinuu irru. Laannoo kakkuudhaan guutuun jirti. Oromoo maal jetti? Ilmi namaa sagalii dhalata, kakkuudhaan dhalatu hin jiruu jaan. Maaliif waan san jaan? Irruudha jechuudha. 10 hin guutu, sagalii dhalata. Ilmi namaa an irruu miti yoon ifitti ifi beeke, irrini kiyya bakka jiru ni jira, warra obboleeyyan kiyyaa beeka. Isaanillee yoo ifirra wallaalan anaatu irra beeka jechuudha. Dhugaadha. Amma namoonni hedduun komantii isaan nu barreessan irratti hogguu nuti jala deemee ilaalu cinaacha laafaa isaanii agarsiisan. Gari immoo cinaacha jabaa isaan agarsiisa. Cinaacha jabaa isaa hogguun jiru, hayyee ayizoo jabaadhu, akkana godhe, akkana godhe, akkana godhe, akkana godhe, gurbaa kanaa fi intala tana akkana waliin barbaada, kheyrii tana buusaa warri jiru warri cinaacha jabaa qabu jeetiin abdallaan. Warri ammoo maal si naqe, bultii namaa maal si walaa ari'ani, walaa cafaqani, walaa tumani, maal si hin gale, maal si galche, maaltu keessa si galche. Maaliif nuti walitti tokko, nuti Oromoodha, obboleeyyanii aaleedha, wajji nyaannaa, wajji dhuyna. Nama waliin beekneefu ani hin fedhu akka rakkoon itti dhuftu, dhuguma rabbiitti. Nama kan hin beeku dhiisi, namaan hin beekneefu akka rakkoon itti dhuftu hin fedhu. Akkasii insha Allahu ta'ala gaa haasawallee isinitti dheeressu, yaaduma keessan babal'isee daqiiqaa 10 waraabuun irra guddisee ammoo wanni na yaasisu jiru hayyuu. Hayyuun haadha warra Sa'iiti. Dumaashii teenya ni kabajna, nu kabaja jeetiin abdadhaan illee. Ammoo rakkoo arra jirtu tana akka dhuftu hin barbaadu. Rakkoo takkatti itti deemu jirtu, rakkoo ishiin hin arkin. Nuti warri biyya namaa keessa ishii dura biyya bahee karaa kana deeme ni agarra. Rakkoo cimtuu jira karaa kanarra. Yaasuulleen jala jira. Ilaa dira dhawaa jala dhufee jira. Waa hedduullee maallaqallee jalaa fuudhee huccuullee jalaa fuudhe isii tana hambisuudhaaf tattaaffii godhu jira. Ilaa hanqa mootummattiin atii fi dillaalcha sanittillee isin hima hanqa ju'uun takka gahee jira. Hayyuun ammoo gorsa keenya fudhattee gorsa obboleessi Yaasuu Birraa fudhattee karaa Adaamaa akka deebitu viidiyoo isin kana na wajji ilaalaa dura achi booda walitti dachaana. Paaspoortii kaaffeeli nyaadhu. Ani asii ka'ee hin deemu maallaqa koo naa kenni hin deeman. Sa'aatiin na jalaa ga'e hin deema. Hojii deemu ani bilbiluma kana qabsee hin deema. Dhageessa. Wayi. Ani beekatee sarkaa harka sirra qaba jira beektaa. Atii fi namichallee poolisii yameen isin qabsiisa. Dhugatti. Kunoo. Kalas. Ani beekaa callisee jira mire. Si obsee bara. Si obsee si obsee jira. Deem deem bilbili. Hin bilbilu. Poolisii mana hin geessin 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 geessin. Atillee hojiinuu. Adaamaa akka galuu barbaadami kottu hin deemne. Saayidoon mataan isaas jechuudha. Ayyuun bira dhalaadhaa maal gootii osoo ati jirtuu maal gootii jee nama raachi jira. Ififuun gartee haala hamaa keessa jira. Ayyuu nama raachin. Nama raachin. Saniif Mana jalaa sokki na jalaa sokka Adaamaa akka galuu barbaadami ati. Wayi nan na gadhiisee. Taa'e taa'e nama raachin taa'e taa'e. Nuti namni hin akkanatti natti taphata. Amma na gadhiisi. Wayi na gadhiisi hin deema na gadhiisi. Wayi ufii poolisii jedhama. Taa'e. Saniif dhageessaa. Ani si obseen jira. Si obsee si obsee didee jirta mire. Ani amma booda sin kadhu jechuudha. Sababa keetiiti sababa keetii miskiinni gartee durriyyeen si bisbisan hundinuu hidha galuu ta'an. Hidha galuu ta'an. Kalas. Qomni deeman amantan. Argitan kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya ammoo gorsi keenya kakalee kan inni ibsan yoo ga'uu baate arrallee ittiidhaan hayyuu hayyuu karaan kun kheyrii hin qabu yoo barbaachisaa ta'e paasapoortii baafadhu karaa seeraatiin karaa seeraatiin seeni. Adan viizaa ni harkatti jeetiin abdadha. Adaniin safaaraan adaniin namaaf ni kanniti. Itoophiyaa hojii walii galtee na fakkaate akka amma hubadhutti. Achiin dhuftee adan hogguu dhuftee booda nu bira gahuun rakkoo hin qabu yookaan jaarsa kee bira gahuun rakkoo hin qabu. Ammoo bahara kanarra Jabuutiin ta'uuf Soomaaliyaan ta'uuf gaara dachii dheertuu tana gulufeetiin lubbuutii yaas wareega kafalee bakka tana yoo kaniin ga'e jettu taate boru nuunis jaarsa keetiinis yaasuu kasi bira jiru kanaanis bo'uuf teessa. Isaaniitu kalee karaarraa nan dhaabin, kalee waan kanarraa nan gorsin, waan kunyuu jira jedhanii natti hin himne akka hin jenne ammaan siin jenna dhuguma rabbiitti. Intalti haadha biraa dubrummaan biraa deemte magaalaa sanaa hin geessu dubraan dhugaan sitti himan. Karaa kanarratti ni gudeedan itti taphatan. Yoogaa rabbiin bahara sanii bahara san keessatti yoo dhidhimu baattee du'u baatte yoo kalluunni yookaan kalluunni nyaachuu baatee foon isii jiraa rabbii baasee Oromoo ta'uu Araba ta'uu sanyii biraa ta'uu isii dhalaa fuula qabdu itti taphatanii hedduu miidhanii maallaqa warrarraa buusisiisanii rakkoo dila takka keessa seenteeti sanaa yookaan biyyoon nuti jiru kana as geessi jeetti namana. Takka takka ta rabbiin rahmata godhee fiigaa harka uummata sanii jalaa miliisee baasu ni jirti. Sanis nasiiba. Nasiiba. Ammoo irra guddaan isaanii wanni isaan irraa booyan wanni isaan irraa alaa alan warra dillaalaa irraa. Dillaalaa jechuudha. Warra karaa kana nama daddabarsu kanaatu rakkoo irra fida. Ilmaanuma Oromoos ta'anii, ilmaan Somaalii ta'anii, Anfarii ta'anii, Araba ta'anii isaanuma kana rakkoo dhalaa irra fidu. Lubbuu isaaniillee galaafatu. Siigalee hidhata biyyarraa kaasanii ilaa hanqa magaalaa Su'uuditti, Riyaaditti qaban hiriiroo. Maaliif nama rakkan lubbuu namaa tana rakkoo keessa galcha. Musaafiraa gargaaraa jedhan. Dur gaafa nan biyya tana dhufe, turaan dhufe biyya tana keessa. Ammoo gaafaan biyya tana dhufe musaafira jedhanii laal harka lamaan akkana si taqabbalan Yemeniin tun. Musaafira nama safara deemu nama karra du'aayin isaa maqbuula jedhan. Du'aayin isaa fudhatamtuudha. Akkam godhuu qabna nyaachisaa obaasaa wallaa makiinaa akkana harka dura qabnaan sumaaf dhaaban bakka feete si geessan. Gaafa san maaltu jira hammii fi jaalalaa jira. Keenya maka deebi'ee balleesse. Maaluma Oromooti. Amma dillaalee fi hin jiru kana. Arabaas barsiisan akka dhalaatiin itti taphatan. Arabaas barsiisan akka itti nama tuman. Arabaas barsiisan akka warra nama fudhatan. Anfarii keessaas Soomaalii keessaas namni waan san dalagu namuma keenya harka irra guddisee. An amma hoggu akkana laalu intala Oromoo takka miidhuurra Maxxanfachuu irra jaaladha. Isaan ammoo maxxanfachuu irra miidhuu irra jaalatan. Sabni biraa akkas hin hayyamu. Soomaalii laalamee dhalaa isaanii akkana tuquus ittiin dhiisan. Araba laalamee dhalaa isaanii akkana tuquus si jeesan. Wallaahi lubbuu si baasan. Keenya ammoo dirree dirra darbeeti akka fadhe godhee itti taphatee sammuu isii akka fedhe godha. Kanaafuu insha Allahu ta'ala kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya haasawaa isinitti hin dheeressu. Hayyuun waan kanaa gorfoomuu qabdiin ja'a. Waan kanarraa dhaabbachuu qabdi. Fiizaa harkattee yoo baasaboora harkattee fiizaa harkattee ka dhuftu taate haala usaala karaa saniin yoo hin tahin yaasuu birra ammallee galatoomi saahiba kiyyaan siin ja'a jabaadhu. Waan kana dura dhaabbannoo gootee micootaniif duuba deebistee warratti yookaan Adaamatti akka deebistu dura dhawaa keessa hatattamaan keessaa baasuu qabda. Jeetiin Abdallaa Oromoon bakka kalee jirtu san hin jirtu har'a. Haa galatoomanii warra dhumellee 8 jannataa Rabbi haa kennuu fi abbootii teenya ta waan tana itti laffaatee waan kanaan akka bakka tana geenyu nu goote san waan hafe nu qabdi. Wanni hafte maal nu qabdi. Oromiyaa misoomsuu fi guddisuun yookaan Oromiyaa Oromiyaa godhuun yookaan biyya Itoophiyaa san akka danda'amutti Oromiyaa keessaa urgeessisuun nuyi. Yoo nuti wal qoosne hoo, yoo kuta kutatti adda baanee wal hamanne hoo, wal arrabsine hoo, quba wal illaanne hoo, wal miine hoo, wal jibbisne hoo, wal dura fiine hoo, dachiin numa hammaatti badaatuma deemti malee wanni tolaan jiru. Kanaaf inshallah kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya arrallee burullee wanni isiniin jiru itti deddeebisee itti cimsee wanni isinitti himachuu barbaaduuf shamarran keenya karaa kana deemu fi ilmaan Oromoo karaa kana lubbuu isaanii wareega kannaa jiran kana yaa ilmaan Oromoo irraa dhaabaa dhaabbadhaa biyya teessan keessatti waan takka hojjedhaa akka walootti tahaati harka tokko tahaa waan takka hojjedhaa ilmaan baadiyyaa walitti dhufanii waan takka hojjechuu qaban waan takka uummachuu qaban biyya isaanii keessatti. Warri magaalaatis akkasumatti harka wal qabatee waan takka waan jajjabduu uummatee biyya isaa keessatti hojjechuu danda'uu qaban. Yoo nuti akkasitti jabaannee mudhii hidhannee ni jirraa if hin jenne abbaa fedhuuf ija quba suunee firaa dhorkuu dandeenya. Laakiin yoo horii nu taate ijoolleen barkumeen irra kalee dhadhalatti xiqqoon tun yoo biyyarraa akkanuma yaatee bakaan bahara dhumee kaan gaara kanatti dheengadda harkitan nam meeqaa dhume mana hidhaa san keessatti. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya rabbii keessan sodaadhaati biyya teessan keessatti sabadhaa biyya teessan keessatti waa godhadhaa biyya teessan keessatti waa uummadhaa biyya teessan keessatti waa hojjedhaa waan fedha haa ta'u wallaa biyya namaa keessa dhufanii re'ee eeganiimi biyya teenya keessatti yoo re'ee eegne ogo biyya namaa keessa dhufteeti asii wanni namaa daleeydaami sagaraa namaa yoo achi sagaraati tooromoo daleeydoo maal qaba qaanyii qaba dalagaadha. Kanaafuu dalagaa inshallah dalagaa teessan babal'isaa gurguddisaa warri biyya namaa kana keessa yaa'u hunda bara gaggodhateetuma maallaqa hammaaree karaa biyyaa argaa hin jiru. Hundi isaanii ilaal akkana dafkanitti uff jaanii halkanii guyyaa hudduurraa seetni beeyti maallaqa waan danda'an isinitti ergatan. Tokko mana xiqqashaa tokko jaara tokko abbachi takka bitate san harkanii namuu abuluu akkana ta'e kaanis girri osoo hin taane biyya keessatti illee yoo namni sabatee waa dalagatee waan san fiinxa baha jeetti naaf dadha. Kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya naaf jabaadhaa. Gaa waan isin hin jiru hin qabu. Antiyya tiyya tanuma gorsa hanqa kanumaa isin hin jaa. Egaa hanqa viidiyoo biraa bareedduu tatana caaltu walitti dachaanuu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya asumaan wal geggeessinaa fayyaannaa tura. Warra fayyaan wal harka rabbinaa godhu komantii teessan laayikii hedduu insha Allahu ta'ala sheerii babal'oo bi'iznillaahi ta'ala isinirraa eena warri gaa maatii teenya hin taane sabiskiraayibii gootanii maatii teenya ta'uudhaan dagaa show'itti as dabalamtanii yaada nuuf raabsuudhaaf isin eegu jirraa. Welcome isinin jennaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.